Nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Hordoftoota Urjii Tuubii. Guyyaa irraa kan immoo barnoota afaan Oromoo sagalee gabaabaa afaan Oromoo kutaa lammaffaasaa isiniif qabadheen dhufeen jira. Akkuma yeroo darbee kutaa tokkoffaasaa isiniif qabadheen dhufee sagalee gabaabaa afaan Oromoo isiniif waliin akka barachaa turre abdii guutuun qaba. Egaa namoonni sabiskiraayib, follow, share hin goone sabiskiraayib, share, follow gochuudhaan maatii Urjii Tuubii taate irraati baradhaa isin jenna. Akkasuma namoonni biyya keessaaf biyya alaa teessanii karaa sababa garaa garaatiin namoonni barnoota hin argatin haftanii barachuu barbaaddan karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii namoonni barachuu barbaaddan lakkoofsa bilbilaa kunoo fuula iskiriinii kanarratti mul'atu nuuf bilbiltanii barnoota afaan Oromoo barachuu akka dandeessan gamanumaan isin affeerra jirra. Kanaaf koottaatu galammaa'aati barnoota keessan baradhaa isiniin jenna. Guyyaa irraa kana gara barnoota keenyatti gaafa dabarru akkuma yeroo darbe isiniif ibsaa ture sagaleen tokko akkamitti uumama yoo jenne sagaleen tokko kan inni uumamuu danda'u qubeen dubbachiistuun tokkoon ishee qubee dubbifamaa tokkotti maxxanuudhaan sagaleen uumamaa jechaa turre. Akkasuma kunoo amma asitti paa kana biratti aan maxxanuudhaanii maaltu uumameera? Paa kan jedhu uumameera. Paa, paa, pee, pee, pii, pii, poo, poo, puu, puu, qaa, qaa, qee, qee, qii, qii, qoo, qoo, quu, quu, ra, ra, re, re, ri, ri, ro, ro, ru, ru, sa, sa, se, se, si, si, so, so, su, su, ta, ta, te, te, ti, ti, to, to, tu, tu, va, va, ve, ve, vi, vi, vo, vo, vu, vu, wa, wa, we, we, wi, wi, wo, wo, wu, wu, xa, xa, xe, xe, xi, xi, xo, xo, xu, xu, ya, ya, ye, ye, yi, yi, yo, yo, yu, yu, za, za, ze, ze, zi, zi, zo, zo, zu, zu. Egaa hordoftoota keenya namoonni karaa keessaa barachuu barbaadan karaa lakkoofsa kanaa akka nu qunnamtan abdii guddaan qaba. Koottaa baradhaatii nama beeku nama hubatu ta'a isiniin jenna. Turtii gaarii qabaadhaa.